Hin beekaanii akkanumatti yoo waluma illee na jaalatan jedhee beeka. Duruma osoo soddaan ta'e nuuf si jaalanna bar. Yaa sanuma jala Oromummaa kiyyaaf jechuun. Ee. Oromti. Maasha Allah bareeda. So kanaafuu akkamati? An nagaa qaba wallahi, galata Rabbi. Akkamati? Nagee wallahi, fayyaadha. Baga nuuf jiraatte. Si qaanfachuu eegallee bara amma kabajaa bira kunne. Bareeda, maasha Allah. Takka takka akkasuma wayya. Si ulfeessina, akka malee si ulfeessaa jirra amma. Soddaan sodaadha jedhanii miriyaa. Ee dhugaa, amma beeki, akkuma nama obboleettii qabu tokkotti sirraa qaanfadha laa. Dhugaa Rabbi. Rabbi naafuu. Qoosaa miti. Nagaa garuu? Nagee wallahi, fayyaadha. Akkamati? Jarmanii nagaati. Human jettu wallahi, alhamdulillah. Maasha Allah, wallahi nasiin baga jiraatte. Faransaan akkam? Wallahi Faransaan bareeda. Maal dhufne qoy Faransaa kana siin? Gaafa sisteriin si bira dhuftee dhufa. Gaafa sisteriin dhuftee dhufa. Eenyu sisteriin ta'e? Obboleettii takkaan qaba. Faransaa dhufa jirti. Eenyu siin? Obboleettiiti. Obboleettiin ta'e? Sitti himaa maqaa? Meeqa? Maqaa ishee barachuu feetaadhe? Ee dhugaa Rabbi, eenyu siin? Asaantii jaamti. Asaantii, obboleettii akkuma ta'eeti qabda. Akkuma tii. Maasha Allah. Nara Yoo xiqqoo. Januwaarii. Januwaarii dhufu kana moo? As Faransaay dhufti? Inshaallah. Bareeda, Rabbi nagaa wal isin haa agarsiisu kaa. Inshaallah, asitti yaaleen isin biratti xiqqoo inni san salphaadha. Yaa akkas, yeroo baay'ee ijoolleen akkas dhufti. As dhufanii asirraan achi Jarmanii. Akkasidha, akkana serious achirraa xiqqoo easy naaf ta'e, bakka achirraan asitti fida jeetii yaadu jira. Yoo Rabbi jedhe. Inshaallah, khayri, Rabbi khayri si haa godhu. Rabbi nagaa wal isin haa agarsiisu. Amiin, du'aa naa godhi. Jarmaniin dhufee ture barate. Katamaa kam jirta si? Hamburgi jira. Hamburg. Ati Nuurambargi dhufte Langan. Yaa Nuurambargiin dhufe wallahi. Yaa. Gaafa Ati sanii qophii akka isaanii lammaan dhufirree. Akkam ta'e kaa, biyya kana yoo wanti ni beektaa, sanuma duraan xiqqoo dhufee gad deebi'e sii galee hojiidhaa simiree biyya kana akkanumatti akka feete deddeemuun argattu. Achi yoon dhufe guyyaa tokko oliin deema, guyyaa tokko achi oolaa, guyyaa tokko gadi hin deema, guyyaa 3 ta'a jeeti. Bakka hojiif na didan. Maal silaa guyyaa takka illee taatu shaayii sii dhaabnaa, kottaa haa gallu, keessummaadha. Silaan sii dhufee akkasii kubbaa surprise nu gootee barate. Silaa taphataa kubbaatti ati beekee hojiin cerbe haa buutu, dhufee achitti si badhaasaa miti. Yaa soddaa. Laa akkana dhufte ibsishaa akka uummata sanii dhan jettaa, Rabbi sodaanna. As kaa jechuun kaa sitti illee si maxxanee sitti humsuu waa dhummanni sanuu lafa si darbanii wayi miidhamte guyyaa san garuu ni yaaddoofne. Nama miidhamu, namni kuwaasii dhiitu akkanuma miidhama. Ee wallahi, yaa Rabbi, anu hanga guyyaa boodaa dhuftee koma viidiyoon hun dalagi waa ibsaa, dargaggoon Jarman guutuun sirra deebitee bar ibsaa. Masha Allah. Surprise nu goote wallahi. Ammallee yoom qabdarree tapha lammaffaa? Kan lammaffaa yaa ammallee Agostii keessa ka. Ammallee tirrinkii godhaa jirtaati immoo. Dirqamaa maaltu akkaan na qallise. Kuwaasiin sitti heddummaatti bara, nagaa Rabbi si haa gargaaru. Absheer, lachuu akkuma dandeenyutti uumamneenu. Ee wallahi. Galchi eebbisaa. Kuwaasii bar kana gootee, akkana gootee, birreete birreete xaawuu gootee jalaa ceeteessa. Lachuu ganduma keenyarraa wala ከዘር ነው ምን ይደረጋል እንግዲህ። Kubbaa Homaa ምንም ማድረግ አይቻልም። kuwaasii hunda akkasitti hin dhawan gaa, beekadhu. Abshir, akkuma taasii agarte sanitti lachuu akkabaaballee akkabaaballa wallahi. Galchini akkabaaballa. Latta gootee moo? Gandi keenya guddaa xiqqaan beeku beeku. Isaan nama walchise. Hiixannee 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 tuma laxxatti goonee jalaa gara galleetta. Eegaa. Wayyee bisaa keenya akkamati. Maal godhan, Rabbiin nu laaffise. Dhugaa Rabbi, ammallee Rabbi si haa laaffisu. Du'aayee qabda baazawee unoo sheeka guru wayi nama darasaa nama si barsiise hunda fiduu ati dubbatten dhagee bar. Du'aa ishee Huseen. Wallah. Sheekh Hussein kufa Sheekh Absalaamis si godhee jira. Yaa Sheekh Absalaam naa godhan, Quraanaaf naa godhanii bari isaan gaafasa. Masha Allah, wallahi. Quraanis jabaatee du'aa isaa booda bakka Quraana sammuu qabattee bar. Alhamdulillah, galanni kan Rabbi. Baga Rabbi si laaffise waa hunda. Siin hin dhibne, dhiisi, gaaruma dhagaa gaaruma dhaguma gaaraa kee hin jettuure. Yaa naan godha waan akkasiiti wallahi. Akkanallee ofiin jechuu baan. No, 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 serious. Yaa hojii maan agarsiisna nu waan mara. Waggaa meeqa Maa darasummaa waan ta'an? Waggaa meeqa darasummaa baratte? Darasummaa hin deemne bbo. Wallah, achuma baratte gandumatti. Gandaan madrasaa baradhe malee. Quraana bara kuma bakka waan biraa dandeettiitti hin qabdu, quraana ija guduunfattee qaraata bara boo bakka das jaa. Maal wanni biraa wannan hin qabne maal mokkortee agarte. Ammoo korree jechuun jechi kiyya quraanni hedduu si lafaadha guu qaraatu, amma qixaatti rafaa quraana si salphaadha argee hin jira. Qixaatti fansi ulfaata dafteetti waliin kaatu. Alhamdulillahi ala shukri al Qur'aana Rabbiin ganamaan nu badhaase. Kaanillee homa gandarraa dhaalle, waan maraa faamiliirraa dhaalle. Masha Allah. Bara zari mannu eebbisame akkasumatti. Jaalalallee hindii wajji wayii turteere akka malee gara romantic kanattis jabaadha. Hin agarre, ijoolleen biyya martu akkasuma bara qima midhaan. Qimami ni mi'aawas ni urgaawas jechuu keeti. Hin agarre, ati garuu ijoollee ganda kenna kana waa sirra hin baane. Amma duroo waan irra hin baane garuu yaada qaba. Ayi wallahi, dhugaan silaa garas garas takka mana irra sirra baani ija baratta. Ni ilaalamee khayiriyyaa tiyyaa tokko akkana ijoolleen diyaasporaaf sun xixiqqoodha beektaa sarpilaanii kana jala as oriite. Dhugaan qamaatu silaa akkaan tettee lammata. Isa malee ijaan banattu. Anuutti eeggachuu jira bar. Sanumaaf malee. Baalee maa guutte Jarmanii. Nama akka keessanii jaalala beeku keessa barbaannaa qoy. Karaa martuun dhoysiti malee hin beeyti. Karaa ana was. Dhugaa jetteera? Maana qofatti akkas ture, yaa'u yeroo gennaan ol baasne malee nullee ganuma qabataa turre, jaalalan beeytu nuun jedhaa turani. Dhoyfataa turte. No, ati ni beekta, dhuguma dhuguma sirba daleetu kana miira jaalala dhabdhabin takkas keessa ni jirti lakke. Dhuguma fiidiyoo sirba daleetu waatu sirraa mul'ata. Abbaa Abdii jaalalan beeku. لا إله إلا الله محمد رسول لا حول ولا قوة إلا بالله. Yes. أنت Itti dhugaa sin jedha, abbaa Abdii jaalalan beeku. Isa barillaan ani. Laaluu beektu garuu si qabsiisnaan himi kaasii birii 300 haala ergite. Rabbi dhukkuba sa'aa 6tti godha takkaa sumuun ittiin ergine, Rabbiin barakaan irraa fuudhu waan hin qabu keessa. Ni kijibaa. An soban beeku bar. لا إله إلا الله. Amma isarraa Nasraa. Beeku gaafii si gaafadhaa qoy. Ni abbaa Abdii irraa isan jaaladha. Abbaa Abdii ashaangulliitii asirra taa'u sana agartee reeti kan kaan hin agarre, normal qonjii yeroo homaa homaa itti nafne. Abbaan Abdii lakki filteriidha barsan. Jechuun filtera asitti ashaangulliitii koomediif godhu sana osoo hin taane normal. No, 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 normaluma gufidoo dalaguu sooketa kana kana wanni fakkaatan agarre shuluqoo tokko nama akkaan jaaladhuuti miti. Wallaahi billa. Nasraa, maal gochuu har'a galata namaallee hin dhoysin, dhugaa namaallee hin dhoysin, fikiriin irraa si qabee birrii 300 ka ergeef si malee isaan gasii erge. Basii kakadhee jira, wallahi ni kijibaa. Inni oodansuma gaafa san bara abbaan Abdii gaafa dura dhufee bara footoo tiyyaan dhufee bare gaafuma dura dhufee waa arrabsuu ture, waa arrabsuu sanirraan gorsee gara geemaatti hin qajeelche, oromummaaf obbolummaaf. Gaafas illee kutaa hedduu arrabsee ture dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi akkuma uummataa walitti araaramuu fi waan san godhe malee jaalalli abbaa abdii akkamiin na qabaan kan ministeera meeqaatu na qabu didee ta'aa jira ibsaa. Maal ibsaa akkas akkas naan jechuun ibsaa kabajaan soddummaa sii qabulleen akkas goote. Har'a sunii fi kun maal tole fidire naafsee akka amma ibsaa fi nasratti inni haasaa jira dhugaa jiru dhugaan dhugaan dhugaadha wanno hin qabdu zarummaa waan akkana akkanaa kabajaa hin jiru dhugaan dhugaadha haqni haqa. Dhugaa Garuu dubbachuudhaaf yeroo abbaa san abdii jechuu wallahi abbaa abdiin qumati qumatiin qaba malki magaala yetu maal jedhan beektaa chokolaa abbaan abdii abbaan karaa waan isaa na chokolaa. zallameef dhage yaa ibsaame mi wallahi an quraana siif hin qaba dhaqashin ergineefi. Waani meediyaa irra taa'ee Nasraan $300 na argiteef $10,000 dhabela na cubbisee jechuudha. Argite? Namni yoo cubbuu namarra kaa'e wallahi abbaan abdii cubbuu narra kaa'e ibsaa fa'i. Maqaa rabbi. An Garuu isaan ishii birriin erginii fayyee ishiin ergine haa jennu. Hin ergine wallahi. Hayyee ishee ati san jaalalli irraa sin qabne. Hanga xurii keessi jalaan hin qabne. Haa taa'e kana siraati. Haa rabbi girri girri tiktookiitti malee. Saahiba keessan Abbaa abdii ay abbaa abdii keessa naa waaqatti nasraatti. Saahiba keessan hin beektu. Saahiba keessan hin beektu. Saahiba keessa. Biraazarii filmuma akkasii ture gaata guusiitu qani beekta. I know. Yaa si galee nama dubbiin? Hin beekanaa gadi gin fiilma osoo hin taane kan kee dhugamu ture taane. No, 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 no. Musaa takkaa jimaa qamaatee? Jimaamu qabee Dhugaa? wallahi Oh, jimaan qamaataa? Naa hin qamamu malee guyyaa takka akkanumaan biyya ture xiqqaadha. Haa biyyatti malee egaa biyyaa baate hin qabne? Hin qamamu. Garuu nin argatin immoo numa bakka das hin jedhu. Naa hin wanno hin danda'u. Mirqaan. Jechuun mirqaan osoo hin taane bakka naan ta'u. Si hojii walitti hin deemu. Yaa. Sprite fi waan akka beebsi beebsi dhuyitaati. Juusa fa'a. Homa takka bishaan kiyyan dhuga. Waan sitti ispoortiin deema. Yalla waan biraa suusii takka hin qabu. Buna illee hin dhuytu? Wallahi buna illee hin dhugu. Oo. Duruma mirqaanaadha jechuudha? Kanumatti? Ani qaba. Alhamdulillah yoo lafaa zarii kiyya qamaana dhalchisaniif mirqaana. Ahaa.